3 minutes and 44 seconds. That's roughly how long CATL says its latest LFP battery needs to charge an electric car from. Konkolaataan moodeelii bara 2027 kan ajaa'ibaa isaa kan chaarjiidhaan dalagu gatii xiqqaa ta'een dhufaa jira. Akkasumas namoonni akka kiyyaa warri bitachuuf qophooytan itti dhiyaadhaa. Viidiyoon kun isin ilaala. Charging. Something has changed inside this battery, and how CAT. Baatiriin LF Chaayinaa daangaa hin danda'amu jedhamee cabsuun daqiiqaa 4 keessatti chaarjii guutuu danda'a. Maal jechuudha? Daqiiqaa 3 fi sekondii 44 qofa yeroo kana keessatti baatiriin LFP haaraan konkolaataa elektirikii tokko parsantii 10 irraa gara parsantii 80tti chaarjii gochuu danda'a. Kunis keemikaala baatirii haaraa addaa tokko inni Lemonity Iron Phosphate yookaan gabaabumatti LFP dha. LFP baatirii gatii madaalawaa nageenya qabuu fi yeroo dheeraa baay'ee beekamaa ture. Garuu saffisa chaarjii keessatti mootii ta'uuf akka hin dandeenye yaadamaa ture. Amma garuu wanti tokko baatirii kana keessatti jijjiiramee jira. Akkamitti kuni danda'ame? Kun lakkoofsi daqiiqaa 4 caalaa waan guddaa nutti himaa jira. Baatiriin kun sheeningii amma dhaloota sadaffaa irra gahee jedhama. Dhaabbanni kaalta sagantaa Beejingii keessatti gaggeeffame irratti baatirii kana beeksise. Lakkoofsi guddaan isaa parsantii 10 irraa gara parsantii 80tti daqiiqaa 3 fi sekondii 44 qofaadha kan chaarjii irra ture. Yoo itti fuftee parsantii 10 irraa gara 98tti illee gahuudhaaf daqiiqaa 6 fi sekondii 27 qofa fudhata jechuudha. Daqiiqaa jalqabaa keessatti qofa baatiriin parsantii 10 irraa gara parsantii 35tti ol ka'a. Konkolaataan boba'aa guutuuf buufata boba'aa dhaquun dirqama. Konkolaataa dhaabuu kaffaluu deebi'anii konkolaachisutti yeroo daqiiqaa 5 hanga 10 fudhachuu danda'a. Teelsaan tokko immoo suuparchaarjerii fayyadamuun irraa parsantii 10 irraa kaasee hanga parsantii 80tti ga'uuf yeroo baay'ee daqiiqaa 20 hanga 30 barbaada. Garuu konkolaataan elektirikii baatirii haaraa kana qabu hojiiwwan kana osoo hin xumurin dura parsantii 80 irra ga'uu danda'a. Kuni yaalii laaboraatoorii qofaa miti. Kaalti akka ibsetti seenaa guddina baatirii kana ragaa qabatee jira. Dhaloonni jalqabaa baatirii Sheengii bara 2023 keessa oomisha julmaa jalqabaa yeroo sanaa wanti guddaan inni hojjechuu danda'e chaarjii daqiiqaa 10 keessatti fageenya kiiloomeetira 400 dabaluu ture. Yeroo sana kuni baatirii LFP saffisa olaanaa jechuun isaa ilaalamaa ture. Garuu waggoota 3 keessatti daangaan suni ragaa baatiriin darbame. Wanti dhaloonni jalqabaa daqiiqaa 10 keessatti hojjetu dhaloonni sadaffaa isaa immoo daqiiqaa 4 keessatti hojjechuu danda'a. Kuni jechuun guddina saffisaadha. Rakkoon LFP baatiriin hundi liitaayimii elektiroodii 2 gidduutti sochoosuun humna kuusa jechuudha. Saffisaan baatirii tokko irratti chaarjii ta'uuf ayinoonii liitaayimii keessaa isaan kamii saffisaan socho'uu danda'an murteessaadha. Baatirii niikeel buusdii kan teelsaa konkolaatota fageenya dheeraa qaban irratti yeroo dheeraaf fayyadamaa turre. Caasaa ayinoonii liitaayimii keessaa saffisaan socho'uu danda'u qaban. Kanaaf saffisni chaarjii ta'uu fi humna hedduu kuusuu danda'a. LFP garuu caasaa overlaayinii jedhamu qaba. Caasaan kun baatirii sana ho'aa irraa baay'ee erga kana malees yeroo miidhaan irra ga'u ibidda qabachuu isaa baay'ee xiqqaadha. Garuu rakkoon isaa kan ture caasaan inni cimaa fi sirrii ta'ee qindaa'ee waan ta'eef ayinoonni liitaayimii keessattis isa saffisaan socho'uu rakkisaa ture. Kanaaf waggoota hedduuf yaadni industirii akkana ture. LFP gatii xiqqaa pilaas nageenya guddaa pilaas chaarjii suutaa jechuudha. Baatirii konkolaataa gatii xiqqaa qaban LFP fayyadamuun barbaachisaadha. Konkolaataa gatii olaanaa qaban immoo miskaayil beesdii baatirii fayyadamuun bareeda. Teelsaan illee bara 2021 irraa eegalee konkolaataa moodel 3 fi moodel H gatii xiqqaa qaban keessatti marsaa irratti LFP fayyadamuu jalqabe. Sababni isaas niikaalii fi kaalbootii qaalii irraa of qusachuudhaaf. LFP ammoo irraa caalaa iroonii fi hospootii irraa hojjetama. Wantoonni kunis baay'ee argamu. Kanaaf baatiriin LFP oomishuun salphaa fi nageenya qaba. Garuu saffisa chaarjii irratti hanqina qabaa ture. Amma garuu kaaltii fi baayidiin waliigaltee duraan ture kana cabse.
ibsanii jiru. C raayitii jechuun maali? Injiinaroonni baatirii saffisa chaarjii ibsuuf yeroo baay'ee raayitii godhanii fayyadamuu laatu. Tokkoffaa S1C jechuun yaada rimmeedhaan baatirii guutuu chaarjii gochuuf gara sa'aatii tokko siqaa jechuudha. Kaaltii dhaloota jalqabaa sheengi isaa 4C jechuun beeksise. Amma beeldii baatirii 208C gaheera. Kaaltii ammoo dhaloota sadaffaa sheengi isaa yeroo jalqaba chaarjii keessatti hanga 15C gahuu danda'a jedhee yeroo chaarjii saffisa keessaa baay'inaan gara 10C tti tura jechuudha. Kun baatirii keessatti yeroo gabaabaa keessatti humna elektirikii guddaa galchuu jechuudha. Garuu rakkoon guddaan ho'aa fi riisaansii yeroo baatirii saffisaan chaarjii ta'u ho'i ni daba. Ho'i baay'inaan uumame immoo baatirii miidhuu danda'a. Kanaaf waggoota hedduuf ta'e LFP irratti 2C yookaan 3C olitti dabruun rakkisaa jedhama. Amma garuu baatiriin tokko C raayitii lakkoofsa 2 ol irraa gahaa jira. Rakkoon ho'aa akkamitti furan? Kaaltii rakkoo guddaa tokko irratti xiyyeeffata. Indastaayining jechuun mormii keessa baatirii seena. Riisaansii xiqqaa yoo ta'e humni elektirikii saffisa keessa darbuu isaa salphata. Ho'i uumamus ni xiqqaata. Dhaabbanni kaaltii akka jedhutti baatiriin isaa intarleessens gara duwwaa seentii 25. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya wanti isinirraa eegamu laayikii, sabskiraayibii, sheerii gochuudha. Akkasumas immoo yaadaa fi muraada qabdan koomentii jalatti nuuf barreessuudha. Wanti nuti isinirraa barbaannu san takkittiidha. Nuuf ammoo laayikii fi sabskiraayibiin jajjabina guddaadha. Akka yerootti viidiyoon kun ammoo isin dhaqqabu mallattoo beellii irra kaachuu hin dagatinaa. Please subscribe gochuu hin dagatinaa. Waan biraa waan isin jennu hin qabnu akka isin nu jajjabeessitan abdii guddaa qabna. Chaayinaaliin kun chaayinaalii barnoota yeroo fi infoormeeshinii garaagaraarraa akkasumas immoo teeknooloojiiwwan haaraa waan ta'eef akka isinii qabatee dhufuuf yoo barbaadan isin ammootu sabskiraayibii laayikii kana bichaan nu jajjabeessaa. Waan biraa waan akka isinirraa hin barbaannu. Annaa hedduu takka galatoomaa waan hanga dhuma viidiyoo keenyaatti nu faana turtaniif waan yoo viidiyoon kun isinitti tole akkasuma godhaa. Akkasii isiniin jedha nagaatti naaf tura. Baay.